dibasa di kanan. Gujole kata wan kanan. Warri gasti gubata o makaki ginan doon an enyu gadi enyu ra walal turan. An enyu ra walal to. Huddu jera kana rabun kaban farso. Arabun kaban. Mubarak musamma. Ina rab. Akkana mumbatti wata ta guyya samma kana fidni wallala kanin as gubba arab suture. Silte da jakan arab suture as debe makana doinan urtummi kanne. Kabaja guddo na kaba bakkana kaba nama bakkana kabu bakkan kabafan. Nama bakkana kabne bakkan kabuan. Kawali. Sigal tema sana kasin na ubadu. Dagay namtichi bari namtichi dagay. Dugaan sitti man. Ujolle Oromoo tana caala garaa laafa Mubaarak jedhe. Sigale? Ujolle Oromoo ta'u tana caala garaa laafa. Lammaffaan reefii tana wallahi. Dagay reefii tana komentii eenyu kaliifa moo maali turumbaddu mucaa warra carcarsan. Isaan arrabsu isaa haadhatii afaa arrabsu. Afarsoo birrii akkana godha malee miskiinaa jedhee komentii godha wallahi. Afarsoon miskiinaa dhiisi jedhaan. Dharraa kadhate isuma sanuu jechuudha. Siigalee miskiinummaa ijoollee Oromoo fi jettu tanarra qaba Mubaarak. Siigalee akka miskiinummaatti anillee nan jaaladhaan sappoortii ni godhaan. Garuu bakka inni xiqqishoo agartee uf dhaabu san innaan ta'u Mubaarak. Siigalee waan Oromoo goode takka ana tokko akkas goosisee ana tokko na goosisee ana tokko saniif bakka sanitti aaraan. Siigalee irra caalaa. Katana waasiimuu afarsoo kiyya. Afarsoo kiyyaatti nama waa beeku na dhaggeeffadhu. Dhagee. Eenyummaan dubbachuu jiran guyyaa lama guyyaa sadii as gubbaa taane Oromoo rogguu gargaarsa guuran eegalan kun warri isaanis eegalan kaleen na dhukkube kati hudduu lafa riganii as gubbaadha galgala aduu laal makriiba seenaniiti ganama subiirraa baan dantaa isaaniitiif osoo ta'anii geemii taphatanii guyyaa tokko ka torbaanirraa amma amata keessaa nama keenyaaf gargaarsa guuranitti kaleen dhukkubdi anuu kaleen na dhukkubde hin rafne akkana jirra janii aadan if dhaadan isaanuun damara isaaniiti isa qofaa miti inni inuu haqa qabaawu akka namatti yoo dubbannu taate wallahi haqa qaba Mubaarak harka dhibbarraa dhibbatti silteedha Oromoo miti arraas barus Oromoo miti akka namummaa takkatti laakin wallahi dhugaan si dubbadaan an eenyu oolchee bulchaan akka nama Oromoo dalagee takkatti Oromoon takka akka Mubaarak qobsan qabdu. Rabbi kuullee Yuusufi jaartii kennite Muniiraa fi haadha Faaxeeti jaartii nuu kenni. Yaa Rabbi kiyyaatti waan dhabdeen qabdu. Yaa Rabbi kama akka profeesara kan moote. Yaa Rabbi kiyyaatti waan dhabdeen qabdu. Rabbi agartee Muniiraa kuullee Yuusufi jaarsa kennite. Yaa Rabbi Muniiraadhaaf haadha Faaxeeti jaarsa nuu kenni. Yaa Rabbi wallahi noor kan maraatte ijoollee to. Yaa Rabbi kiyyoo hin qabdaan dandeetta. Akka Mubaarak musammaa galgalaan balleessite katte nan balleessini muniira manarraa qabi rabbii kiyyoo wallahi lazim maali namicho eenuti du'aayii goota yoo akkanatti barta akkadhaa tun anuma faatti gorti yaa rabbi narraa qabi anin kadhadha ofii kiyya yaa rabbi narraa qabi profeesara sittafe muniiraa yoo argatte sittafa wallahi asiin fiigee baaraaj maan tokkotti ufkaa malee osoo du'e muniiraan fuudhu du'ee bada malee profeesara ufumaa gaafii ufii fidde Tadeen gadda wannaki yerraa bishaan dhuyti jettuuf Muniiraa tamtu caala rabbi yerita akkatti ol qajeeltee hafte san. Balambu'e barsun positionii jijjiirotteen akka diiskoon biliktirgim jettu katti positionii jijjiirtu namoota positionii jijjiiretteen gaafsin harkaan lafa qabattee. Anama waa'ee positionii keessa sin gaafanne waa'ee positionii fi solutionii keessa sin gaafanne. Kaan si gaafadhe Muniiratu caala moo santu caala sun rabbee dhiiggoo deemu caala kaasuun dandeetti bar qilleensarratti galabatamti sun tun odoo sin harkaan lafa qabattee jilbiifattee gargalu deemtu. Abbaan Abdullahi Bitaa. Bakkuma isii wannaa sirraa xuuxatte sani maa ol taate. Ndee maal dandeetti tunu maal dandeettu boo maal batara. Wallahi waa'ee bakka san dandeetti bakka kana dandeetti. Sun kasaaraan qabdu kaagoo tokkicha walgaa tuni abbaa lama walitti dhumalee waliin gahu barda fudhachuu barbaadde yoo maraata dhaati kasaaratti argachuu deemta. Ati booda si maa bittaaf daa'ima see ta'u Muniiraa. Ini datti kada pun jarak kau itu tembus. Ati maka ijoollee arsii balleessite osoo gabbaasanii. Sana malee metri sadii bitee fingaatana metira jaamalee maaltu walgaa. Abbo usee galchaa warri modeetara guys. Abbo ijoollee modeetara tanniin dadhabe wallahi billahi. Ina galchaa usmee nazara jira hin galchaafachu. Usmee yoo galchee milikaafachu. La dhagai galeera. Muniira. Wallahi ana baay'ee garana nyaata gaafa duraa irraa kaate garuu kalee galgala dogongorteerta dogongora kee fudhadhu akka Suudarbiyaatti sitti murra. Dhaggeeffadhu hin dogongorre. Lammaffaa. Dogongora kiyyasan. Ati akkas godhuun kabajaa gootee. Yaana kan dusan na dhaga'iqa.
guyyaa Nasraa Gursumii leenca gallakkisan Sabriinaa Jamaalii leenca gallakkisan Maayikii leenca gallakkisan achi gubbaan taa'u ture anaa fi haadha faatee maaliif nu dhiisan nuti namaa miti itti mul'annu. Isin gurguddattan kan bakka ijoollee bira turte ijoollee guddisuu jiranii. Hin gurguddattanii bakka ijoollee bira dabartanii bara. Abboo dhageeffadhu. Maal ta'e nama xuurataa bahe maal godhan silaa? Namni guddaan kabajaan qabu Oromoo biratti. Guddaan guddatee maal godhanii kabajan kana? Waa wallaalli keessan tana kun walaal silaa guddaa keessan kabajanii xiqqaa wal kabajaa. Nama guddaadha waan ta'eef irra laata barbaadee hojiin dalagde maal yoo jettame fakkeenyaaf isin yeroo san gadhiise yoo kajettaa yoo nama qaamaa kee seetetiniin mubaarak wayitti jedhan waan maaka jedhan seetee gadhiisuu dandeetti sigala irra laalamu. Lakkii usme mubaarak maaf hin gadhiisan osoo leenca qabaatee gadiin dhiisa maaliif? Guyyaa san guyyaa maqaa kiyyaa mansan isaan irraa gallakkiseen isaan osoo achi gubbaa tatta'anii guutuun isaanii maal jechuu? Leencan kan hidhee qalluuna tokkoon kanneen nuyi sarumaaf na qomatti ni meessin silaa. Misan weessaa fuudhee munira eenyu sii kenne qurxima misan eenyu sii kenne. Meeshaateetiin naa Jamila, thank you. Jaartii rabbi galgala. War muniyyaa wallahi muniyyaa dhagaye. Atu fi labar Saudi Arabiyaa kana keessa teettee daabboo kana ga'u qabaattee wallahi billahi namarra iyyuu kaatuun qabdu leenca gadhiisu turte bar. Bar gadhiisu gadiin dhiisa ani wayin dhabeessa. Warqii riyaala kuma diidamaa kana ol qabdee leenca kadhatti. An sa'aatii harkarraa hiikkadheeti dhaabadhee leenca kadhadhe sa'aatii akka namni irratti hin laalleef. Isin kuma diidamaa bittee harkarratti galchitee ol qabdee leenca kadhatte rabbiin si qabe. Tirfika. Ay, san tirfiree ittiin qamaa. Kiyyaan baaseetti qamaa. Waa'ee Profeesara. Siif muniiraan kadhattanii akkasiin boottan anaafus meen osoo hin kadhatin kan nurraa kennamu. Seerri waraana mataa dha'ee nama ajjeesuu akkasuma hojii jedhee oom jaalatanii isinirraa kennanii. Isin sodaatan. Isin sodaatan isin sodaatanii. Sodaa kenna malee eenyu jaalalaa isinirraa kenne gadee. Sabaadduuni sodaatan. Abbooti qaalannu. Kenna kennine malee barri. Sodaa namni nurraa kenna hin jiru wallahi. Qabrii keessa qaba. qaba. Akiraa dhaqattee biitti addunyaatti azabdanii muddamtee gadhiifti. Wallahi billahi guyyaa sanuu mucaa san iluudhaan isa ni qoomatan. Akkamitti ijoollee nama arrabsitu irraa leenca kana jedhanii qoomatan. Isaa eenyuun nama jalaa ba'a. Miidiyaa kana irratti. Laa Abboo iluun sodaa barkeen osoo hin taane dhagahame laga dhageemi. mooniira. Anaafus itti ergee bar waa. Dhagaye akkaawwantii kenna kenna isarra ergini. Osoo sodaa hin taane callisina citii sii baasa. Ijoolleen obboleeyyanii ijoolleen akka harkaa waan qabneen beekaa suudii jirti saniif irraa kafale malee iluun sodaa miti yoo iluu arrabsite ofuma arrabsite malee waan isarraa balleessu. Nu itti erganne bar. Itti ergitanuu dhiisanuu bara waan isan bara maqaa. Buloon kuni nama kan Birri maichaa oola boo. Orma Itoophiyaa kana gadda. Munira halkan irra fisti ijoolleen beeytaa. Faateetu baay'ee wayita rafootu kanatti bilbila akkanatti. Sa'a nama sassobdanii gahee deemaa gaa. Sa'a sassobanii gahee. Harma hoosisanii beeytaa xuuxoo kana jala qabanii. Afarsa. Irraa idaati wayita waa nyaatu malee waa nyaatu. Garaa keessan tolitti yaa nyaadhaa akkasuma. Wallahi billahi qasaman billahi afarsa irra qabamee dhabee barante kadu'ee dhabeetti deebi'e kadu'ee dhabe tarree jedhee. Bada kon kaachitti. Maal gootaa suuqala suuqataan handaqin siin jenne sun balaa qabdi kananii nagalchaa gaa'e. Keessanitti nama boriiftaan immoo mubaarak ol bahee wallaahi rabbillee na jaalata du'aa itti godhes usmi yeenuu giddii harkaa bahee afarsollee ammaa qabanaa jedhu ol bahee oteessee adda irratti. Wallahi ma Mubaarak waan fedhe haa dalagu haa dhiisu eenyumaafuu kabajaa qaba hanga mubaarak nu kabaju ijoolleen teenyaa nu kabaju maarraa su dhugaa olti. Wannaa eebantu jira. Oi Munira atillee shaytaan sila kafe kamu barakan makanya Lallakkaaf Munira si ada qabsiisan gasti isaa keessa galchanii qasaman billahi afarsa dhageeffata. Wallahi billahi laa. Gasti Yaa inda hordofi usme achitu yeruma hundaa waan akka achis erge wallahi. qasuma. Gasti kam keessatti? Bar
Dhaggeeffadhu hafarsa eenyu si yaada qabsiise beektaa wanno munira dabbal gaara tokko godhe dabbal gaara moo dabbal maalii qabsiise isa agartee guyyaa tokko qofa gara galchedha. Guyyaa tokko qofa gaddeessedha. Jaudu filani ol keessan ati. Ana dhufu yooyyaa siin jedhe. Munira. Yooyyaa. Jawduutiya. Nagaa Muudina nurraa kaa kaati maa taate? Ijoolleen anan doddu. Nagaa. Saanafi nagaya. Nagaa. Odees. Nagaa. Odees. Nagaa. Odeesifee jawduutiya. Hundi nagaa. Nagaya. Nagaa. Saanafi nagaya. Nagaa. Akkas jaaroleen akkam aanan qabdu. Nagaa. Ijoolleen aanan qabdu. Akkas. Jawduutiya simaan jedhe gaa namichi kun Munira. Dhugaa rabbi simaan jedhe jawduutiya dheen. Aanan qabdan yeraabi kun aanan hin qabna jedhin. Aanan inni kan Munira kana gaafataa keetii fi dhiisee namichi ajaa'ibaati. Jawduutiya dheen barsanu. Jara keenya dhaggeeffadhaa. Isin moo Aboo Muniira kishnaatti qorinatti hoola. Doktara. Profeesar. Sossobdee ijaasaa buufachuu dabalama. Nasi beekaa farso wallaahi sossobdee tiniin. Sossobdee Munira ijaasaa buufachuu dakon kicha. Ani hafarsoo dhaggeeffadhu hafarsoo dhugaa rabbi. Auzu billah wallahi billahi dhaggeeffadhu gara laafa. Namni ni jibbaami anjoollee tan akka lubbuutti jaallatu. Sodaa isaanii qabu ijaara isaan daraniiti dhaggeeffadhu wallahi. Garuu an ammoo keessi isaanii xaliila ta'uu nu badda ijoollee tanan wallahi. Keessaawuma hafarsoo fa'a lubbuutti gitanaa waliin kannaa hedduu. Wallahi. Koi keessaa farsa yoo kennitu. Keessaafuu hafarsoo itti usni ati karra eeyda ishii. Jabaa kiyya ati karra eeyda. Arraba kiyya sanitti deebi'ee afachuun allee ofiinuu xaliila kiyya naan jetta. Iddaan sifaatti qalamee sareen. Wallahi Munira yoo ani dabbaa keessan screenshot godhee kaafaat ispoortii hojjettu kun cimidikki arafaatee hojjisan an sirraggatin an gara lafa mina eeggadu kaayisi. Hafarsoon baasee ragatarree guusan. Duraanuu na ragatti jarri waa haarawaa maa. Maafi muskila. Qanani. Allah jaartiin tiifaa jala jirti Allahu akbar. Nani nagarree qabna. Koo isi galcha boorati amma si arga wallah. Aboo maal jechuudha rabbiiji dileen sitti ergannee nu wanni salfimoo salfiidha moo maali baana san nu dhaabduuf maali Waa nyaataa wallahi waa nyaataa. Amma si arga waa nyaataa wallahi. akkatti na jalaa garoo sunda siin jaa usmiyyeen nan galchu usmiyyee wanni hin qabu maali modetera Wanni ni qaba hin ka'uuf. Ansi fifate illee galchee gadheen booda dubartii filee ol galchinaan jettee moodeetara narraa fudhattee sodaadhee taa'e. garaa kiyyatti maaliif nan galchiyyaa ani badeedha muniiraa na jirti wahinuma kasaare. Maan narraa qabdi maal Muniiraan hin barbaadu wali. Hinde. Kanaan eenyu jiraachuu nu dhufteeti amma. Rakkoon qabu haasa'uma jiran hundinuu ibar. Maafi muskila wallahi. Wallahi Muniira dhagaye. Amma boodaati dhagaye Muniiraan dhagaye kafrii jiraadhu amma booda asirra maali jennaan nama akka keetii laafessa kana ijoolleen dhaga'an jirtu inni tuffattee wallahi akkasii si tuffatuun sun akkasii abaabota akkasii dhabuun sun mubaarak musammaa haa galatoomu baga si saalfachiisin nu akka amma akka ijoollee Suudi Arabiyaatti dhagaye akkatti qullaa keessatti fi nasii galee qullaa taa'aa jirra wannan nurraa gadi yaatu tunni maal godhu nutti ol godhamtee jalba. Wallahi aaraa gadda aaresan. Asirratti cugaafachuu deemtamu. Wallahi billahi dhagaye ijoolleen akkasii si xiqqeessanii si tuffachuun waan keetii kee hin beekneef rabbiin as fida jarri yoo ay dhufte asitti hiina asitti hiina ammaa dhufti umraadha. Rabbiin isaanii namni na tuffachuu hin danda'an isaanii olii waa beeka isaanirraa sammuu qaba isaanirraa guutuu isaaniitu edda galgala faafii ol baasaniiti faafiidhaan faafiin achuma jala turte beektee gizee namni hin jirre ol galfatan naafi faafiin hogguu namni hin jirre nu yaammatan viidiyoos ni dalaynaaf hoggaa agartee hangi feemasaa gurguddaa waliin dhufe nuti fooloo xiqqoo gaa isaanii gad jirraa mire miidiyaarras isaan booda dhufne naafi faafii jedhe saniin nu dhiisan faafii edda hamzaa shek jaabir yaameeti gizee badhaasa walqixuu fide
اتخنن سني جين أبلوفا جين لكاوني دي آخرتي موبين منيرة فالله جين منيرة اللي تدبل نم تكون جنني كم تلجي أي موبين لينشنا برا كباب لينشنا برا توم بتيرجو في ديما والله نام عارف نافين كان واسع بري سترجو رام بتافي بري سلا فرسا برا والجاي دني لفدي تاني بري سترجو كابا غلط والله لا والله سير قبل يوم برباد هنا درجنا نسيت أما ريفتنا في در olin kabin amma gaden sinyati wayno ma khasare ya jol gaden ha sinyatto ya bada sare والله لا كرو لا يوم برباد لا إسابة كم بس كذا جبرين يكله بس كذا تاه كرو يوم برباد أنا سير قلنا أنت بتيف موزة كذا كذا تي مالا كذا Kuning sih malai. Kuning sih kasih soal ya malai. Kami tidak bas, tidak. Lah am wallahi orang yang bas kuno malai ni nujan uragan kan itu sawaratnya sih cindem tiba. Karena kan anu makan nutulan jiru. Monira uragan kan itu dura afarso. Monira kan abaran sih man itilalu tidak. Ata marefu lubutia kenaf jetta. Asma kara kalcite muzi ranyate cike sagake terus tegarsif itilalu me. Baganji endira pandisa. Lah wallahi muzi ranyane wallahi kuno karala ila birin kana kan kesa duge kana. Isin jala la bari taytari ber anjala takbari nin be kabar jala la onnet nin be kabar. Afanin ku co mit jala tiban. Qalbi dugan nama jala cura bar. Nama di bawah itu tamile sa capsite muzi yetteni jalalle onne nu kesa gasele siarga. Ini di bawah jang kamu sete sa. Colu mas sete. Yette berema. Lah muzinya de garala fati wante ti muzi jalan dem tu muzi namanya cipta boleh tentang kamu muzinya dem be fasite gedu. Wayan sinjere jarte mate sinjere. Kami jarti sa. Siga. Atina pajir kasa nam tichal. Munira wenga fadda usati. Munira ya salaam alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Afarso hana tijalala tamal jalat tamiyetena basi. Ati malif ga nagabat cusi malif nagabat. No ana ni je fin sinje chuchira. Lubbun basaf jetteje lubbu basuf obbolum mada chira wa hettu jira yetu fin da basuf fet. Ani nyuma namni jala du tokkon jurwan. An namni jala du ruwan ki jali na dale ko. Munira media hanarati ani sin be khaga takka garuti. Nyuma un jala duan. Media ngada jala lan tunen. Aku yoko pamper. Anan lihat video na gubaka. Kami nani. Afarson be khaja malaka mal tiar gani me akkanu mannaka. Ati gurba guyya guyyan dinan nuti mutin garabiji. Guyya gari ajanda yuchirime nama